galma marii biyyoolessaa Oromoo fi ce'umsa as deemaa jiru kan jedhudha. Mata dureedhuma amma qabannee jirru kana jalatti jechuudha. Jaalxahaa gara keessaniin qajeela. Haala Oromoo fi Oromiyaan amma keessa jiran wayita ilaallu engadda isinis hayyoonnis wantoota hedduutu ka'ee jira haala Oromiyaan amma keessa jirtu ilaalchise. Haalota rakkisoodhaaf walxaxoo ta'an kana gaafa ilaallu marii biyyoolessaa Oromoo wanti amma jedhaanii jirru kun kan hammi tokko miidiyaa irratti gadi ba'ee dubbatame. Hojii baay'eetu nu hafas immoo jennee kanarraa haasofne kun maal galmaan ga'achuutu irra jiraata. Tarii yoo jechoonni afaan Oromoo na hanqataniiru ta'ee achievements maal ta'uu qaba? Mariin keessoo Oromoodhaa maal argamsiisuutu irra jira jettaniitu yaaddu ituu ce'umsi asin dhufin. Ka ammaatiin dabarre qabxii lamaataa Jaalsagaa'een kaasirratti waa jechuu barbaada gajjabeessuuf. Ayyee. Tokko waan irraa guddachuu qabnu miira cunqurfamaa ka garaagarummaa cunqurfamaa jidduutti wal jidduutti yeroo dabarsu isarraa guddachuu qabnaan jedha. Garaagarummaa xixiqqoo sekondarii waan ta'e irratti yeroo dabarsina isarraa guddachuu qabna. Lammaffaa waan akka tooftaa fi kaayyoo adda baafachuu kaayyoo bira gahuuf istirateejik gool argachuu bira gahuuf tooftaa adda addaa baasuu dandeessa. Namoonni garii kana gargar baasanii ilaalan abaluma haasofsiiftan abaluu wajjimaa dubbattan jechuu faatu jiraafiin kana kaasa waan akkasitti sirraa guddachuutu barbaachisa. Ka ammaa maal galmaan gahuu fi ka jiru dhugumaa hojiin hojjetamtu miidiyaa irratti hin hojjetamtu. Walqunnamtiin mariin sirnaan bakka bu'oota murnoota hawaasaa garagaraatiin mari'atamuu akkasitti hojjetamuu qabdi. Isa ifatti waan hundumaa jechuun nama rakkisa. Akka gaafa durii jedhanii warri biyya Oromiyaa weerare basaasota isaanii caffeetti erganiiti galma taa'eeti Oromoon sirna isaa karaa dimookiraasiitiin wal falmee haasawa. Easily kenna jechuudha. Dhoksaasaa dahoosaa akkasumatti rakkateellee argatu malee alagaan diinni hin salphiftuu fi waan hojjechuu deemtu. Publicitiin ni jiraata. Uummata hubachiisuu qopheessuun haa jiraatu. Garuu hojii hojjetamuu deemtu akkatti hojjetantu jira. Jaarmoonni hawaasaatiis karaa itti wal qunnamaniin tolfachuutu irraa eeggama. Maqaatti kennuun nama rakkisa amma bakka itti gumaawan akka itti ijaaraman waa godhachuu qaban. Daasporaan keessattuu qabsoodhaaf gargaarsa malee murteessaa miti. Gariin nama ka daasporaa keessa jiru akka biraatti yaaduu danda'a. Kanas beekanii akkaataatti wal argan council iddoo marii galma wahii tolfatanii yeroo yeroodhaan wal arganii sirnaan haasa'uu wal amantaa horachuu daandii keenya kiyyarraa keenya ka juusan develop godhuu barbaachisa jechuudha. Inni waan jaarmoonni wal ga'anii hojjetan biyya keessattis biyya ormaattis jechuudha.
sanirraa murtii irra gahanii fi waan uummanni beekuu qabu yeroo adda addaa labsii baasuun hin barbaachisaa. The publicity aspect kophaa haa dhiifnu. Garuu hojiin qabsoo fuulduratti tarkaanfachiisuuf hojjetamtu gariin isii ta jaarmoota jidduutti raawwatamuu qabdu ta dhoksaati, gariin isii ta ifaati akkasumatti ilaaluu qabna. Galmi wahii jiraachuu qaba naf fakkaata. Gumii wahii ka jiraachuu qaba. Yaadni kuni akka yaadadhutti saddeettamoota keessaa qabee maaliif jaarmoota adda addaatu ture gabaa isaan xiqqaa keessattuu sagaltamoota keessa tattaaffiin godhamte jirti. Sanirraa barree akkaataa itti jaarmoonni adda addaa walitti dhufanii sagantaa walii wajjii tolfatan. Jaarmoonni hawaasaa kophatti. Jaarmoonni politikaatis akkasuma qabaachuutu irra jira. Waan qabaluu na fakkaata ka biyya keessa jiran faani garuu sirnatti godhuu hojiitti kakaasuu sagantaa hojii qajeeltuu tolfatanii hojii san galmaan ga'uuf irratti wal gargaaruutu irraa eegama. Ka humna waraanaa silaa'u beekamaadha. Hojiin isaanii jaarmaa isaanii cimsuu sirna waraanaa uf tiksuu uummata tiksuu kan kana fakkaatu qabsoon itti fufuu qabu. Yoo humna qabaatte malee humnatee jabeeffattu malee humnoota garaagaraa tumsa godhachuun rakkisaadha. Warrumti kaayyoo ta'e qabu wajjin hiriiruun rakkisaadha. Humni jabaachuu qaba. Humni jabaatu sun ammoo jaarmayni isaa hoogganni isaa cimaa ta'uu qaba. Akka hangamma agarreetti jaarmayni ABO waboo daandii wareegamtoonni shinniggaa lafa kaanirra deemaati jira. Isarratti isaan cimsuu gargaaruu barbaachisa. Humnoota politikaas akkasuma humnoota hawaasaatis karaa aadaa sochii godhanis gumaawanii wal duukaa hiriiruutu irraa eegu. Wal quba qabaachuus qabanii murnoonni kun hundumtuu karaa danda'amuun bifa tanaan ijaaramuutu fi hojii kophatti hojjetamu. Jaarmoota jidduutti raawwattuu fi kan qabdisaa jirtaatu adda baafachuudha. Laaftutti walgahii caffee ta durgoonee diina ofitti kakaasuus irraa iftiisuu san gajjabeessuu qabna. Daandii kiyyaa karaa kiyyaa kunis miira cunqurfamaa keessaa dhufaa beektu. Cunqurfamaan diina dhiiseeti maaliif qaama taatee fi roorroon achii dhuftu. Roorroo xixiqqoo garaagarummaa xixiqqoo wal jidduutti yeroo balleessa kan irraa guddachuu qabna na fakkaata amma. Uummata keenya safar goosifne malee garaagarummaa xixiqqoo sekondarii ta'e irratti yeroo dabarsuun bu'aan qabu. Kun baramuu qaba. Jaarmanni itti dhaabnu hawaasaatis karaa hundumaa secondary matters, secondary differences irraa guddachuutu irraa eegama. Daandii keenya karaa keenya irratti common platform irratti wal duukaa hiriiruutu barbaachisaa ta'a. Akka immoo hooggansaa jaarmoota garaagaraa kan hawaasaallee argine kan biyya keessa jiruuf jaarmootuma politikaas argine gaafa waa jijjiiramni akka dhufuu taate namoonni fi murnoonni dantaa mataa duukaa fiiguu takkaatu ture. Kanas irraa baruu qabna. Kaayyoo irratti jechuu daandii keenya san irratti jechuu bu'aan garaagaraa akka sirni kufaatiin isaan hafne tolchuu dhiheessuu akka bu'aan qabne beekuun irra jira. Deddeebinee waan argine kun umrii keenyatti warri qabsoo bilisummaa Oromoo dubbatu. Bara 1974-75 ulfaffacee dhimma mataa jala gore. Murna xixiqqaa kun mataa jala goreeti. Silaa
hooggansa kennu qabsoo gabbisu. Jaarmoota multinaashinaal jedhaniin impaayera gajjabeessuu malee mirga uummatootaa sirna dimookiraasiitti gantaan qabu. San jala duukaa hiriiruu mirgitti galuu taate. Achi boodaas argine waan isin hundumtuu dhaqqabdanii yeroo TPLF, EPRDF akki taane beekamaadha. Namootaa fi murnoonni garaagaraa dantaa mataatii kan mul'ata xiqqaa jala goruu santu jira. Irraa gorfamuu barbaachisaa. Jaarsi hayyoon dhimma kana ifatti haasawanii akka qaaniin akkasinutti hin deebine. Namoonni murnoonni sagantaa sirna hooggansaarra gahan uummata kanaaf gorsaa ijaa gurra ta'uu danda'an akka qaanii akkasirraa uf tiksan akka lagatan wal yaadachiisu dhiibbaa irratti godhuun namarra jira. Akka daandii qajeelloo irratti kan uummata keenya jajjabeessu qabsoo isaa fuulduratti tarkaanfachiisu. Wareegamtoota keenyaas dhiiga isaanii ka itichu malee ka lafee isaaniirra ajjatu akka hin taane gatii kafalamte san ulfinatti godhu akka ta'u sanirratti wal jajjabeessuun namarra jira. Wal yaadachiisu qaanii kan hojjennu maqaa namaa kaasuun namarra hin jiru. Namoonni wareegamtoota shinniggaatii fi bakka bakkatti achi boodaas hanga ammaatti kufanii wajji jiraate waliin hojjete ka waliin kakuu qabu deebi'ee qabsoo fuulduratti tarkaanfachiisuurra ka achi bahee irratti hojjechuun fa'a waan hin taane irratti haasa'uun qaanyiidha. Sun akka nutti hin deebine wal yaadachiisu kanaatu barbaachisaan ja'a. Hayyoonni asirratti dirqama raawwatantu jira. Dirqama kan wal yaadachiisuu fi irratti wal jajjabeessuutu nurraa eegamaa jira. Hayyee galatoomaa jaaltahaa Tsagish sila waan ati kaaftee irraanii waan tokkotti sii dabalee gara gaaffii itti aanutti si qajeelcha. Yeroo dubbattuu waltumsi Oromoo keessaa bifa haphiidhaan tolfamuu hin danda'a amma kan jedhu kaaftee turte. Engaddallee yeroo mari'annu yaada kana hamma tokkorraa ibsitee turte. Garuu namoonni muraasni keessaan yeroo nu gaafatanii maaliif haphataa keessoo Oromootti waltumsi maal jechuudha kan jedhu waan nu gaafataniif sanarraa xiqqoosee daqiiqaa muraasa fudhattee daawwattoota keenyaaf akka ibsitu galmi tokko ta'eetu jiru karaan humnoonni Oromoo barbaadan garagarayyuu haba'u malee galmi biyyoolessaa Oromoo wal fakkaataa ta'eetu jiru. Maaliif haphii ta'aa tumsi Oromoo keessaa maal jechuudha kan jedhu ibsuma akkatti atitti kennituuf namoonni muraasni nu gaafataniiru. Amma waan ati kaafteef yaadachuu kooti. Garuu gaaffiin itti aanu ani kan si gaafachuu barbaadu marii biyyoolessaa amma galmaan ga'uudhaaf galteewwan barbaachisan maal fa'i? Input maal fa'i kan nu barbaachisanii? Amma dirreen biyya keessaa guutummaan guutuutti cufaa waan ta'eef ala kanatti yeroo sochoonuu inputiin jiru yookaan immoo galteewwan mariin biyyoolessaa Oromoo itti fayyadamuu danda'u maal fa'i kan jedhurraa gabaabinaan yoo yaada kennuuf kennite wantoota kan lamaan irratti. Dhimma waltumsi maaliif haphataa maaliif haphii ta'uu qabaa kan jedhu irratti wanti barbaadu qaamoleen siyaasaa hojjetan hundinuu galma akka sabaatitti galma biyyoolessaa hawwii uummata keenyaa ni beekna. Garuu akkamiin karas geenyaa bakkas geenya kan jedhu irratti sagantaa keessatti adda addummaan jiraachuma. Tokko biyya ijaarrannaa abbaa biyyummaa jechuun biyya walaba ta'ee ijaarrannaa jedha.
kan biraa sabaaf sablammoota biroo wajjin wal taanee sirna federaalawaa sabdaneessaa ijaarrannee Oromoon biyyasaa kophaatti bulfatee ammoo biyyattii guddittii walii wajjin warra kaan wajjin wal tumsee bulchuu danda'aa. Santuu Oromoo baasaa adda deemuun miti kan jira kaayyoo irra kaa'a adda addummaan kooti. Kan sadaffaa ammoo yoo namni Oromoo tokko yookiin Oromoon akka sabaatitti walqixxummaa saboota biroo wajjin qabaate keessattuu namumti Oromoo akka ilma namaatitti walqixxummaa yoo qabaate Itoophummaan hin toltii fi Itoophiyaa dhumaa warra dhuunfaa Oromoo irraa dhalateetu ijaaree tiksee asiin gahee. Kanaaf Itoophiyaa abbaatti taanee bulchuu qabnaa warri jedhu jira. Sadeen kanarratti xiyyeeffata kaayyoon qabsoo jaarmiyaalee adda addaa jechuudha. Warra amma gaafa wal dhabiinsi uumamee yookiin immoo wal shakkiin jira jennu qaamolee kana gidduu wal shakkiin yookiin immoo tokko Itoophiyaanummaadhaan hamatama. Tokko akka finxaaleeyyiitti ilaalama fottoqtuu biyya fottoqsuu kan jedhu tokko waan wayyaaniin nutti fiddee sana itti fufsiisuu barbaaddu jedhamee komatama. Kun immoo dimokiraasii yoo qabaanne nuyi uummata bal'aa waan taaneef aangoo qabachuu hin dandeenyaa. Kana gochuudhaaf gara filannootti akka deemnu mariidhuma hayyoota gidduu ta'u, eliitii gidduu ta'utu barbaachisaa. Eliit baargeeniin kan jedhu. Kanarraa maddagaa adda addummaan karoora siyaasaa kanarraa kan maddi natti fakkaata. Afran kana achi waan baay'ee jiru natti fakkaatu akkanan yaadu. Irra caalansaa jechuudha. Kanumarraa ka'aniiti galma hanga injifannoon arganne jira kan nu haftes jirti. Injifannoo arganne irra caalaa rakkoo jirutu nutti aggaamameetu baay'ata. Yookiin immoo ammas gabrummaa jala jirra. Okay? Yookiin immoo badiinsa dhufaa jira. Kan hanga ammaa jiru kan caalutu nutti aggaamamaa jira. Kan jedhu hundi kan ka'u kaayyoolee amma ibsuu kanarraa kan ta'u ta'a. Amma yoo qaamoleen siyaasaa Oromoo wantoota akkanaa keessa jiraatan gaafa namni tokko Itoophiyaan dimokiraatessuu barbaachisaadha jedhee gara tarkaanfii fudhachuutti deemu warra Itoophiyaa dimokiraatessuu dubbii Oromoo irraa gortan gaa waliin jechuutu dhufa. Okay? Warra abbaa biyyummaa kiyya mirkaneessuudhaaf biyyoo laba taateen ijaarradha gaafa dubbatu warra biyya diigu gaasin jedhanii wal komachuutu dhufa. Warri walqixxummaadhaaf qabsoofnaa akka dhuunfaatitti namni akka ilma namaatitti walqixxummaadhaan yoo biyya kana keessa jiraate lammummaa walqixxummaa yoo qabaate sunuu gahaadhaa akka Oromootti wal gurmeessuun barbaachisu. Akka Oromootti eenyummaa irratti hundoofnee wal gurmeessuun hin barbaachisu kan jedhu immoo jira. Kun egaa xiinxala seenaa fi madda rakkoo irratti hundaa'eeti bakka kanatti dhufa hundinuu. Xiinxala seenaa fi rakkoo. Lammaffaa furmaanni waaraa akkamitti dhufa kan jedhu irrattis ilaalcha adda addaatu jira jechuudha. Amma haala ittiin wal arrabsan beekneerra jechuudha. Kaaniin biyya diigaa jettaan, tokkoon Itoophiyaanistii jettaan, kaaniin federaalistii jettaan, kaaniin warra dimokiraatessu, dimokiraasiin immoo impaayera keessatti waan ta'u miti maal jettee jecha qabna kan waliin ittiin arrabsinu. Eegalee aggas mara yoo dubbiin kun haphii ta'uu yoo hin gabbifna taate waan irratti wal tumsinu adda addummaan keenya inumaa babal'ataa turre. Siigalee gara kaayyootti gara
dhimma tarsiimoo ta'etti utuun deemin jechuu kiyya. Haphii ta'uu qaba gaafa jennu hundi keenya amma gufuu kan nutti ta'e dimokiraatessuu haa ta'u, federaalessuu haa ta'u, yookaan immoo civic Ethiopian nationalism ijaartee walqixxummaa uumtee deemuu haa ta'u, alright, biyya ijaarrachuu haa ta'u, kana hunda gochuudhaaf kan si dura dhaabbateetu jira. Dimokiraatessuu hin dandeessu kun sirna abbaa irreeti. Okay? Jiraachuu iyyuu hin dandeessu sirna faashistii waan ta'eef. Sirna duguuggaa sanyii gaffidaa jiru waan ta'eef. So, sirna immoo aangoo nama dhuunfaa tokko harka nama dhuunfaa tokko galfatee itti deemaa jiru waan ta'eefis centralist waan ta'eefis waa'ee federalizimii dubbachuu hin dandeessu. Infaa federalizimii amma mirgoota sabaaf sablammootaa regulate gochuudhaaf warri kanaan duraa lafa kaa'e. Seerri heerri mootummaa biyya sanaa mirga sabaaf sablammootaa beekumtii itti kennu. Kan dargii siin kenna ture by the way. Akka sabaaf miti saba jedhee yaalu inni waamus sablammii jedhee waama. Okay. Garuu achirraa jalqabe dubbiin. Okay. Bara federalizimiin sabdaneessaa lafa kaawwame mirgi sabaaf sablammootaa beekamtuu itti kenname. Sabni tokko mirga ofiif murteeffachuu, hiree ofiif murteeffachuu ni danda'a keewwata 39 jedha. Garuu ittiin fayyadamnee beekaa namni waan san kaasu shororkeessadha jedhamee rakkoon adda addaa itti uumamaa ture. Maaliif beekumtiin itti kenname ree gaafa jettu barumsa kiyya keessatti ani waanan qoradhu keessatti maaltu jira mirga tokko beekumtii kan itti kennitu akka uummanni mirga san qabaatu ta'uu danda'a yookiin immoo haala uummata san gaditti qabattu ta'uu danda'a. Self-determination was an instrument of regulation thus far. It is not an instrument of empowerment of those who claim the right. It was an instrument of regulation and control. Maneuver. Haalatti gootuun. So hanga ammaatitti kan jiru haala waan kana mirga kana teem ittiin gootu manatti galfattee akka kan waan gad qabamee jiraatu ummatoota immoo ofitti qabuudhaaf waan danda'amsiisu akka ta'etti lafa kaawwamee ture. Kana maalirraa argitaa? Hiree ofii murteeffachuun jiraa. Garuu haala akkamiitiin hiree ofii akkamitti akka murteeffattu, qaamni akkamii referendumii akkasii geggeessu, qabiyyee akkamiitiin garasa akka geessu wanti beekamu hin turre hanga ammaatti. Inumaa dubbii san kaasuun Sidaamaa irratti rakkoo guddaa uume, dhumaatii uummata sanaa looqqee irratti ta'ee ni yaadattu. Oromoon silaafuu jaarmiyaaleen Oromoo OPDO'n ala ta'an shororkeessitoota jedhamanii alarraa qabsaawaa turanii. So maaliif kun ta'e? Bakka hundatti mootummaan Abiy Ahmed kunu gaafa Kambaataan, Haadiyaan, Sidaamaan, Walaayittaan, Guraageen I think gara 11 kan ta'an saboonni 11 kan ta'an gaafa mirga ofii murteeffanneeti naannoo taanaa jedhan rakkoo guddaa itti uume. Inumaa isin isa dhiisaatii naannoo amma qabdanuu adda babaafnetti maakalaawii Dabuub Mi'raab maal jennee waamna malee akkasitti isin qoqqoonnaa arbitrarily geographic akka ta'een malee mirga keenyan kan jedhu dhiisaa jedhame. Maal jechuudha ree beekumtiin itti kenname hiree ofii murteeffachuu kan jedhu sun seera heera mootummaa keessa kan jiru kun seerri heerri mootummaa mirga mirkaneessuuf utuu hin ta'in mirga san manage gochuuf bulchuuf control godhanii ittiin fayyadamuudhaaf waan ta'ee jedheen amanaani akka ilaalutti. Amma waan sun waan jiruuf gaafa sabni tokko gareen tokko mirga ofiif murteeffachuu hiree ofiif murteeffachuu jedhee dubbachuuf ka'u lakkii amma waan san irratti waliigaluu qabna akka Oromootaatitti kan irratti waliigallu malee walii wajjin hojjechuu hin dandeenyu jechuuni wanti fidu hin jiru. Maaliif kana jenna?
hunda keenyaaf kan gufuu ta'e dimokiraatessuu haa ta'u, federaalisuu haa ta'u, mirga sabaaf sablammootaa hiree ofii ofiif murteeffachuu haa ta'u, biyya walaba taate ijaarrachuu haa ta'u, hunda keenyaaf kan gufuu ta'ee jiru mootummaa abbaa irree at least yaadaan mootummaa giddugalatti aangoo jiru biyyattii keessa jiru hunduu of harkatti galchuu, mootummaa duguggaa sanyii raawwatu, mirga namummaa hin kabajne, mirga dhuunfaa haa ta'u, mirga waloo haa ta'u, hin kabajne, biyyattii lola waraanaa jajjaboo keessa kan seensise, dippiloomaasii biyyattii balleessee dhimmi addaa biyyattii sun walxaxaa dippiloomaasii walxaxaa addunyaatti kan seensise akka ta'e argaa jirra. Kana ofirraa buqqisuu qabna kan jedhu irratti yoo walii galla ta'e sungaa maal barbaada? Karoora tooftaa fi karoora haphii tarsiimoo gaffiduu danda'a jechuudha. So kan haphattu maaliif waan substantive ta'e keessa seennee